Waa daabaa. Imala afuuraan deemsa koo jalqabee bakka dhaloota koo mana waaqaa dhaqee buddeena jireenyaa isachirraa ba'u maaddii isarraa nyaadhee dhugaatii hin dhumne sachi waraabbadhee gogaan koo naaf margee akka naaf lalisuu bu'aa firii qabu akkan argamsiisu. Deemsi fuuldura koo akka naaf milkaa'u mootummaa waaqayyoos akka kan koo ta'u. Wanta biyya lafaa akkan faanan dhoofne wanta jibbisiisaan akkan hin xuroofne waaqota halagaaf akkan harka laanne bu'aa biraaf jecha daandii dhugaa dhiisee akkan hin baqanne addunyaan gowwoomee akkan qullaan taane mana haadha koodhaasii akkan tasan baane maaddii jallootaarraa akkan hin sooranne ishee irrattis ka'ee akkan hin fincille hundeen koo jabaatee lafa akka qabatu irruun amantaan koo akka anaaf guutu dubbii jireenyaatti akkan ija godhu amantaa keessattis akkan of baradhu eenyutu na tubee eenyutu na cimsee eenyuun na jabeesse eenyutu na gorsee icciitii dhokataa fakkeenyaan naaf ibsee mana qulqullummaatti eenyutu na cimsee eenyummaa koo faana amantaa koo baree akkan ittiin cimuuf eenyuun na gargaare mana halagaatti akkan hin firoomneef karaarraa kaadhee akkan boollan buuneef daandii koo eenyutu ibse eenyutu na cimse anaa fi waadaa baa kan hunda kan ta'e amantaan jabeessee asiin kan naga'e hiikaa itti laadhee maqaa isaa tarreesse waadaa baaf hojjedhee waadaa baa leellise anaa fi waadaa baan biqiltuu lalisaa reefuu jala naqatu kan uummanni bal'aan firii isaa soorratu madda soorata gaarii burqaayaa hin dhumne hiyyeessas kan sooru sooressis kan hin dhabne anaa fi waadaa baan kuusaa walalaa dammaa kan summiin keessa hin jirre dhugaa sagalee uummataa qarshiin kan hin jijjiirre anaa fi waadaa baan ibsaa ofii gubachaa dukkana koo ibsedha aarsaa danuu kaffalee anaan immoo cimsedha mootummaa waaqayyoodhaaf saba isaa kan hiriirsu takkaayyuu hin argamne jechi waadaa baay'isu waadaa baa waa wadaroo jallinaa kan dura isaa ture ofirraa gacciree karaa dhugaaf sirrii uummata isaatti hime bu'aa bayii eedduun osoo san hanqisiin gufuu ormi kaa'us osoo san daangessiin fagoodhaaf dhiyootti caasaa diriirfatee akka salphaan miti lafa kan qabate daawwitii ulfinaa keessatti of ilaallu wanta yaraaf sirrii kan ittiin madaallu dhiiga abbaa Phexros kan ittiin yaadan kanaafuu waadaa baa salphaatti hin madaallu baay'ina ogummaa burqaa tajaajilaa keessa isheetii madda keessuma ishee jira madda waasa bal'aa burqaa dheebuu baasee kanaafii waadaa baa maqaa isaa ol kaase dhugaa isaan naaf galee anis faanan bu'a akkuma abboota koo isaaf jedheen du'a maqaa isaa yoon dha'u natti yaadatama wareegamni danuu dhiigni luba Phexros waadaa baadhaaf lola'ee yoomiyyuu hin dagatamu wareegama danuudhaan kunoo arras ga'ee waadaa baatiksuuf jecha lafee eedduunis cabee dhiigni eedduun lola'ee imimmaan saba danuu waadaa baanuuf biqilchee arras eeggachaa jira uummanni isaatti cichee utubaan isaa jabaadha irraafamu hundeensaa aarsaa kamuu kaffaluuf qophaa'udha ijoolleensaa ilmaan danuu barsiisee hojiitti kan bobbaase gufuu orminuuf kaa'u ittuu isaayyuu jabeessee galatooma. Waldaa duuka bootaa waldaa duuka bootaa hundee furtuu afaan oromoo hundee furtuu bataskaan oromiyaa waldaa duuka bootaa waa daabaa. Haroo tiyuub haroo tiyuub haroo tiyuub.